Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Warri idil addunyaa kanarratti argamtan, Oromootiyyaa ta hanga ammaa na wajjiin dhaabataa jirtan, ka hanga ammaa na wajjiin bu'aa jirtan, kan hanga ammaa bilbiltanii keessaan sagalee isinii deebisaa hin jirre, ka hanga ammaa hanga dhumaatti na faana dhaabbataa jirtan, haati tee haadha tiyyaa jettanii hanga ammaa na faana jirtan jechoo, warri boo'icha kiyya qoodamaa jirtan, galatoomaa isinin jechoo barbaada. Galatoomaa isinin jechoo barbaada. Oromootiyyaa, haadha tiyyaa, naannoo Haromaayaatti mucattiin takka Kaanaadaarraa naa bilbiltee, Jawaaree Sheek Ibraahim, Jawaaree Sheek Ibraahim ka jedhamtu, yeroo an diqqaa deemtee ani diqqoo akka abjuutti hin beekaa jetti. Bakki isiin jirtu, bakki warri isii jiran, Haromaayaa, ganda Qoree, ganda Duwwaa 2, warra Sheek Ibraahim jedhanii. Oromootiyyaa, isin na bira dhaabbadhaa, diqqoo onneen na qabbanaa'uu deemaartii na bira dhaabbadhaa isiniin jedha. Haromaayaa, ganda Qoree, warra Sheek Ibraahim, warra qajeelaa Sheek Ibraahim illee yoo jettan, Haromaayaa ganda Qoree jedhan, qabalee irraa diqqoma cinattii jedhan. Immoo haati Sheek Ibraahim hin du'ee jedhan, rabbi isaa araaramu, amrii ta'ee jedhan. Namoonni hanga ammaa naa bilbilaaran, Ameerikaa irraa, biyyoota gara garaa naa bilbilan, ka bifa haadha tiyyaa beekanii na himan malee, haadha ati wayita ijoollee si beeynaa, haadhatee bifa isii hin beeynaa, haadhatee akkana ta'uu hin beeynaa, yeroo akkanaa hin beeynaa jedhan. Haatee qajeeltuu lofxobbaa dheertuu takka hin beeynaa, wayita isiin dugda si baattee bishaan fuudhu waan akkasii hin beeynadha malee qe'ee isii naa himne. Mucattiin tuni Kaanaadaa Deenvar jiraatti. Haadha ofii ergitee jirti amma qe'ee sanitti jechuudha. Haadha ofii gara qe'ee sanii ergitee jirti. Amma haati yeroo kana qorachuuf karaa irra jirti jechuudha. Warri Haromaayaa, ijoolleen Haromaayaa, warri ganda Qoree, qabalee Duwwaa 2 jechuudha. Qabalee 2. Warri Shee Ibraahim warri beeytan, warri qajeelaa Shee Ibraahim warri beeytan, bira dhayxanii waan kan akka naa hubattanii na gammachiiftanii akka wajjin gammannu isiniin jedha. Waa hundaan wali qajeeleera. Mucattiin warra fakkaattaayyuu, isaan fakkaattaayyuu, suuraa kiyyallee erganii fakkaatta, sirritti takka isaanuma fakkaattaa, nyaara kana fa'aan isaan fakkaattaa, waa maraan isaan fakkaatta abdii isaaf jettee akka malee gammaddee jirti isiin illee. Inshaa Allah, Oromoo tiyya, ay Oromoo baay'ee na wajjin rakkattanii bar ah. Oromoo tiyyaa, hin dhageennaa, warri Haromaayaa jechuu ol bayaa dubbadhaallee, nuu bilbilaa, sagalee gara garaan waraabaallee naa dhiyeessaa, waan kana nafaana jira. Ijoollee Haromaayaa, amma sa'aatii kana nafaana jiraachuu qabdan jechuudha. Haadha tiyya argachuuf caafii irra ga'ee jira. Hadhaan tanaa diqqoo gammadutti jira jechuudha. Mee rabbi gammachuu nu haa dhageessisu. Wajjumaan gammanna isiniin jedha Oromoo tiyya. Bakka dalagaa jira asitti, kunoo koonistiraashinii dalagaa. Chaarjiin illee qaaliidha bakka jiru kana ala jireenyaatii fi Oromoo tiyya, Oromoo tiyya, Oromoo tiyya. Oromoo tiyya, haadhuma tiyya dafaan agarsiisa inshaallah. Haromaa jedhan ka amma laala ganda wanni wali galeen. Tokkoffaa, Jawaariyyaa Shee Ibraahim ta'uu ani maqaa beekuudha. Lammaffaa, haadhaaf abbaan isaanii akka yeroo dhiyoo abbaan isaanii akka yeroo dhiyoo kanatti amrii ta'e oduun dhagaye. Gurra na baateerti. Haadhaaf abbaan isaanii illee akka amrii ta'anii gurra na baateerti jechuudha. Obboleeyyan qabdi jedhanii namoota baay'ee jira, firoottan isii baay'eetu jira. Sagalee makiinaa na rabbashaara. Firoottan isii baay'eetu jira jedhanii, waa baay'ee jira jedhan, rakkoon qabu jedhan. Isiin immoo obboleettiin isii takka immoo akka nama gara Jibuutii jirtuutti jedhanii haasa'aa jiranii. Isiin achi as ilma isii ilma yaanii achi as haga nu biraa deemte achi ilma biraallee hin qabdi natti hin fakkaanne. Akkootti ergitee suuraa mucaan isii fakkaataa iyyuu jedhaa jirti jedhan akkoon. Haadhatti ergitee, mucattiin Kaanaadaa jirtu sun haadhatti suuraa ergitee, mucattiin isa isii fakkaataa iyyuu. Waa baay'ee wali galee jira ka'amma. Haadhaaf abbaan isaanii akka amrii ta'anii akka hin jirre wali gale. Jawaariyyaa Shee Ibraahim jechuun wali gale. Amma wani naa gootan, ijoolleen Haromaayaa, ganda Qoree hin beeytanii, ganda Duwwaa 2 hin beeytanii, warra Shee Ibraahim hin beeytanii, warra qajeelaa Shee Ibraahim hin beeytanii, warra kana yoo wallaaltan jedhee yaada. Waan kana xaaree WhatsAppii sagalee deebisaa bulee, sagalee 7000 ol kan nagana gaafatuuf bilbilu jira, kan na jajjabeessuuf bilbilu jira, "Abdiyyee, hin booyin" ka jedhu jira. "Haati tee haadha teenna, haati teenna immoo haadha keetii" jedhanii. Aboo yaa Rabbi, yaa Rabbi, Oromoo tana, yaa Rabbi, ah, baay'ee tokko hamilee naaf ta'anii akka amma jajjabaadhee dhaabadhee, akka amma jajjabaadhee haasa'u na godhan jechuudha. Haadha tiyyan agarsiifnaan, yaa Rabbi, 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 ka ah Oromoo tiyyaa, na bira dhaabbadhaa dafa. Oromoo tiyyaa muddamee jira. Yaa Oromoo tiyyaa, warra Haromaaya, yaa warra Harargee, amma na bira dhaabbadha, haadha tiyya na agarsiisa. Oromoo tiyyaa na agarsiisa, Oromoo tiyyaa na agarsiisa, na agarsiisa. Inshaa Allah harmee tiyya argachuuf caafii irra ga'ee jira. "Hin booyin" naan jettanii, ani hin booyu. Ofirra dhaabbadhee sinin haasaa, imimmaan na hudhaa, waan godhu hin qabu. An dheebuu harmee tiyyaa qabaa, harmatti haadha tiyya tana deette diimaa gurraattii isin arguun fedhaa. Baay'ee tokko hawwii qaba jechuu, haadha tiyya argachuudhaaf jechuu. Amma marrajaa gattii tana arganneerra jechuu. Wallaahi billaahi, akka live san waraabe Itoophiyaa bilbilee kalee, "Abbaan kiyya sargii deeme" naan jedhanii, namoota baay'ee bilbila abbaa kiyyaa kennee, abbaa kiyya bilbilanii, "Abbaan kee sargii galee deeman" jedhan. Yoo warra bilbiluu, "Dhukaasa wayiitu galee, sargiin sun adda bittinnaa'ee" jedhan. Yaani wama siyaasaa kana, "Dhukaasa wayiitu jira, sargiin kun adda bittinnaa'ee" naan jedhan. Halkan guutuu bilbilaan bule. Kuno ammallee isin bira itti yaala, kuno abbaa kiyya isin bira itti yaala, suuraa isaallee isinii maxxansee jira miti, abbaa kiyya isinuma bira itti yaala jechuudha suuraa isaa. Maal jedhaa, abbaa kiyyatti bilbilee, bilbilli naa bu'uu dide. Itoophiyaa bilbilli naa bu'uu dide, wallaahi hojii dhaabeeti jechuu. Kuno hojiin hin jira, alaaxuun hojii dhaabeeti jechuu, waan kana dhimma kana jala ka deemaa jiru. Hojii dhaabee gaararra taa'a jechuu ganamarra. Amma chaarjiin isin hasaartu kun 7% bicha keessa jira jechuudha. Booda guuttadheen dhufe jechuudha. Amma Oromoon tiyya akka na gargaartu abdiin qaba. Ka baay'ee tokko isiniin boone. Baay'ee tokko isiniin boone. Baay'ee tokko isiniin boone laal. Wallaahi billaahi, Oromoo tiyya, ah. Ani isiniif jecha hin du'a. Oromoo tiyya, isiniif jecha hin du'a. Hin du'a isin jedhe bakka. Yoo fi isiniif wareegamnee jiraachuu hin barbaadu Oromoo tiyya. Baay'ee tokko na boonsa, wallaahi billaahi. Baay'ee tokko. Kan firaa jettamu. Kan dura wal arrabsinu jettamu. Kan dura wal jibbinu jettamu. Akka inni itti naa ba'u jechuudha. Wallaahi billaahi. Anummaan haadha tiyya argee, fuulumasii suura masiin agarsiifnaan, haadhuma na deette suura masiin agarsiifnaan moo, haadhuma na deette footoo masii suura masii agarraan, bakka a'uuzu billaahi, addunyaa kanarraa waan argu, addunyaa kanarraa waan guddaa, waan guddaa, waan guddaa argadhee jira jechuudha. Addunyaa kanarraa waan guddaa, aboo, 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 waan guddaa maal wanni itti sii tilmaamu hin jiru. Akka nama jaannata argatee itti gammada. Akka nama jaannata ol seenee itti gammada jechuudha. Haadha na deette suuraan agarsiifnaan jechuudha. Suura masii kanarratti na bira dhaabbadhaa. Amma marrajaa argadhee miree, kunoo qe'eellee argadhee, naannoollee argadhee, kunoo wanni hunduu wali galee jira. Mucattiin Kaanaadaa suni waan isiin naan jette, wanni hunduu wali galee jira jechuudha. Wanni hunduu wali dhiyaateera jechuudha. Amma kaa hin beektan jechuudha. Haromaayaa namni wallaal hin jiru. Warri keenya warri Arsiiraa dhaqee achitti baratu hin beeka jechuudha. Yuunivarsiitii Haromaayaa warri baratu jechuudha. Innaa wanni ta'e immoo magaalama keessa jechuudha, rakkoo wanni namatti tolu immoo baadiyaa keessaa miti. Namoonni baay'een baadiyaa keessa iyyuu deemee bakka fagoo iyyuu argachuu danda'ami. Kan ammoo yeroo gabaabaatti akka isinitu as naa baasa osoo anuu hin barbaanne, isintu na bira dhaabbate, nama meeqa bilbilaa jira si'achi. Aboo Oromoo tanam bakki hin bilbille hin jiru. Abbaan kee silkii mataan kan cufatedhan. Bilbila mataan kan cufatedhan, bakka dhadhabee bigii irraa ittiin bilbilamne hin jiru wareeressanii. Mee amma isin biratti bilbilee ilaalaa. Edarraa yaalaa jira bilbila. Edarraa yaalaa jira. Amma isin biratti bilbila kana yaalamee ቆይ። መስመሮቹ ሁሉ ለጊዜ ተይዟል። ባኮ ትንሽ ቆይቶ ይደውሉ naan jetti yeroo maraa. Mucattiin tana kun ilaal. Warri qajeelaa ishee Ibraahim jettee waa baay'ee naa himtee jirti. Amma Kaanaadaa hin rafti. Ganama ijoollee iskuula geeffattee kaateeti kan dhimma kana jala naa deemtu. Haatii isii itti bilbilteerti, haatii isii immoo barbaacha irra jirti. Nama maqaa kiyya fakkaatu jira jedhan immoo, maqaa Abdurazzaaq ka jedhamu. Maqaan kiyya ka haadhaaf abbaan kiyya naa baasan Abdurazzaaq. Abdurazzaaq Madar Marfoo Waaqoo Baammee Amaadoo Qimbiree Daaluu Annaa Waraaboo. Godina Arsii Lixaa, Aanaa Dodolaa. Gosti Sinaana. Akkana jechuun warra kana innaa baay'ee tokko namatti tola jechuudha. Haromaayaatti argachuun yoo Rabbi nu laaffisee arguudha deemna jechuudha. Eh? Way Oromoo tiyyamu, way Oromoo tiyya, way Oromoo tiyyamu. Maal sii taaree wallaahi billaahi siifin wareegama nam. Innaa ila qaa bilbila amma bilbilee isin eegara faazarii bilbili hin dalagu. Amma erga baafadhee furmaata naa kennitan waan kophaa tiyya taa'ee gubadhu narraa dhoosaa jirtanii bara. Wayyo booye waggaa meeqa booye waggaa meeqa yaade waggaa meeqa fiige yaa Allah. Way miidiyaa. Chaarjiin cufatuu deemaa jira. Baay'ee chaarjiin cufate. Oromoo tiyyaa chaarjiin cufate. Chaarjiin cufate. 5% bicha keessa jira chaarjiin narraa cufate. Way Oromoo tiyya, way Oromoo tiyya, way Oromoo tiyya, ummaa tiyya arguu deemaa. Yaa Rabbi na garsiisi dafi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Wallaahi billaahi addunyaa tanarraa akka ani itti gammadu, akka ani itti gammadu. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Bilbilli Itoophiyaa naa dalaguu didee gammaatti jechuudha. Haga 5% tun dhumtutti mahaasaa. Irra deebi'aa warra amma dhuftaniif magaalaa Haromayaa, ganda Qoree, ganda Duwwaa 2, warra qajeelaa Shee Ibraahim, warra Shee Ibraahim. Ganda kana dhayxanii naa gaafattanii waa hundaa daftanii jechuudha. An akka maraataa jiru waan an irra jiru argaa jirtanii akka immoo waan gammachuu malee akka waan natti hin himne abdiin qaba jechuudha. Waan gammachuu qofa qabattanii akka naa dhuftan abdiin qaba jechuudha. Waan gammachuu qofa akka naa himtan abdii qaba jechuudha. Amma kana hin baaftan amma tana na dhageessitan inshaallah. Amma tana naa bilbiltanii hundi keessanuu ijoollee Haromaayaa miliyoona ta'anuu beeku jechuudha. Indaa kaasiran na beektan dirqama anaan wal arguun qabdanii dirqama anaan wal beekuun qabdanii dhayxanii dubbistanii viidiyoodhaan as baatanii dhimma kana na jala naa deemuu qabdan. Na gammachiisa. Nama na godhaa. Wallaahi na gammachiisa Oromooti. Na gammachiisa. Yaa Rabbi. Wayyoo haadha na dhutte. Waa amma bilbila takkatti isin garsiise asiin xumura bilbila isin garsiisa. Harki kiyya irraa gadi hin teenne. Kunoo wallaahi billaahi. Achi dura bilbilaa ture takka isin jedha harki kiyya gadi hin teenne faazarii argachuu hin dandeenye. Namallee itti ergisiisuuf Itoophiyaa bilbilli haga ammaa naa bu'uu dide. Obsa dhabee jechoo. Intalli kaadaanaa takka baay'ee tokko na gargaaraa jirti. Jazaa isii rabbi haa deebisu. Haboo sii ta'a naan jette immoo ta Kaanaadaa sun. Ta Kaanaadaa sun yoo rabbi dubbii tana dhugaa godhee an haboo sii ta'a naan jedhaa jirti. Waa baay'ee jechuudha Oromoo tiyyaa. Maal siniin jedhare? Waan siniin jedhu wallaalee jira jechuudha. Qaamee bilbila amma Itoophiyaa yaalla. Ila kunoo bilbilli kana. Dhageeffadhaa. መስመሮች ሁሉ በጊዜው ተይዘዋል። እባክዎ ትንሽ ቆይተው ይደውሉ። Akkana na dide bilbili Itoophiyaa. Na didee uummanni na gaafata maalirra jirta maalirra geette naan jedha waan jedhu wallaale bilbilli hintuma na dide hintuma na dide hintuma na dide. Eduma dhuftee sagalee kana laalee laalee sagalee 7,000 oltu waasaappiin irra waraabamee jira. Sagalee 7,000 ol. Imoon busy, Messengerri busy, Facebook pageiin kiyya busy, wanni hunduu busydha jechuudha. Akkuma tasaa rabbiin kun nama gargaaraa mire. Imimmaan keenya lafan bu'uu mire. Du'aayin keessan lafan bu'uu mire. Waasaappii masii gattuqee jedhisee. Yoo gattuqee seenu dafanii dubbatanii eeggasii namni cadhisu kun kam jedhe sagalee. Sagaleen diqqoo achi deemti garaafuu. Sila namni dafee hin dubbanne kun kam jedha. Abdii Jawaariyyaa Shee Ibraahim ta jedhamtu wayita an diqqaa anuu hin beeku haadha tiyya beekaa akka manaabaatti dhaga'ee ani Kaanaadaa magaalaa Deenvar jiraadha. Kan biyyaa baate jedhanii innaa jedhan jette natti himte. Yoo an suuraa itti ergee warra itti ergu akkoon haati biyya jirtu isii fakkaataayyuu waa hundaa isii fakkaataayyuu jette. Amma immoo an amma dura waa dhaga'eera jira. Haati tiyyaa haadhaaf abbaa akka hin qabne hin dhaga'ee jira hin beeka. Amma itti shakkee daddafee deebisee bilbila mee gaafadhu haadhaaf abbaan isii jiranii jedhee gaafadhe. Haati duraan du'anii abbaan immoo dhiyooma anuu biyya kana jiru amrii ta'ee abbaan isii abbaa nama maraatti naannoo sanitti Shee Ibraahim jedhama. Amrii ta'anii jedhan. Dubbiin dhugaan taane amma wal hin fakkaanne arragaaggaxameera jechuudha. Wal fakkaateera jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyya kabajamoof jaalatamoo na bira dhaabbadhaa chaarjiin na bira dhaabbatee hanga dhumaatti hanga haadha tiyya argadhee. Sagalee isii dhaga'utti, hanga viidiyoodhaan haadha tiyya dubbisee sagalee isii dhaga'utti na bira dhaabbadhaa isinin jedha, na biraan deebiinaa. Gammachuu kana akka na waliin qoodamtanii fi namoonni baay'een na waliin boottan isin boochisuu hin barbaadu. Wanni an amma imimmaan na hudha, waa'ee haadha tiyyaa yoo yaadadhu imimmaan na hudha. Wanni ba'uu diduun maaliin nama baay'ee ka boochisutu jira. Kan madaa haadhaa qabutu jira. Kanaaf of keessa gad deebiseetiin cadhisa. Malee wanni haadhaa kan nan boochine eenyu na boochisa, buleessa kiyya? Wanni haadha tiyyaa tan nan boochifne eenyu na boochisa? Wanni haadha tiyyaa kan nan boochifne maaltu na boochisa? Harmee bar, haadhaa bar, way way. Dhiiga bo'amaa, dhiiga bo'ama siin jedhe, dhiiga. Kanaaf nama baay'ee madaa akkanaa qabaa boochisuu hin barbaadu. Diliin narratti deemti waan ta'eef. Kanaaf nama saniin boochisuu hin barbaaduuf gammachuu kana dhageeffadha. Naa hordofaa, bira naa ga'a jechuudha. Gaaf kaas isin boochisee, ufiillee boo'ee isin boochisee, na faana boottanii, bakka viidiyoon kiyya bakki hin geenne hin jiru, toora Feesbuukii irra, Messengeran bakki hin geenne jiru, Yuutuubii irratti bakki hin geenne jiru, na bira dhaabbattanii hamilee naaf taatanii gammachuu kana naa dhagayaa. Mucattiin Kanaadaa sa'a 5 booda hin kaatii, haatillee amma karaa jirtii. Waan kana barbaachaa irratti galgala waan gaarii dhageeffannaa. Boru sa'aatii kanatti waan argee fi waan dhaga'e ka isin biraan ga'u ta'a inshaallah. Bilbilli Itoophiyaa illee yoo naa bu'e, faazarii kiyyallee namoota baay'eetti bilbilaa jira. Madariin jechuudha. Madar marfoo nama baay'eetti bilbilaa jira. An abbaa kiyya baay'izawee maqaadhaan yaama. Diqqee narraa na barsiisa waan ta'eef madar jedhaan. Daadda siin jedhu illee naan hin jedhin naan jedhee jira. Madar jedhee maqaa abbaa maqaadhaan yaama jechuudha. Abbaa kiyya jechuudha, maqaadhaan yaama. Kanaaf innaa isallee nama baay'ee wareersaa jira, bakka naa hima jedha. Inni illee naa hima. Yoo inni illee himuu baate, dubbiin dhagayamte argamte. Warri Oromoon tiyya dadhabeetiin ba'aa kana ofii baadhee dadhabee dadhabee Oromoo tiyya isiniin gaadhe jedheemi, kunoo furmaata naa kennitan kaase. Furmaata isiniin gaadhe. Isiniin gaannaan daqiiqa furmaata naa kennitan. Warri duraan na arrabsu, warri duraan na jibbu, warri duraan ilaalcha siyaasaatiif waan fedhe naan jedhu hundinuu fira naan ta'ee jira jechuudha. Oromoo tiyyaa akka garaan waliin jibbine akkasitti hubadhe jechuudha. Oromoo tiyya baay'ee tokko garaan waliin jibbinu. Innaa baay'ee tokko isinirraa hubadhe. Horaa bulaa, galatoomaa, naa hordofaa, naa barreessaa, keessaan ijoollee haromaa naa barreessaa, waan kana naa hordofaa, kaardii ufuma keessanii guuttadhaa, bilbilaa inshaallah. Waan kaardii immoo kana gaafattan taate ani isinii kafalaa, bilbilaa dudubbisaa, warra keessa itti naa ergaa, abbaa keessan itti naa ergaa, fira keessan itti naa ergaa, ganda sanitti jechuudha. Waan kana sirrii naa qorachiisaa, waan an keessa jiru hubachiisaa, akka dhimmamanii dhimmamanii waan kan akka barbaadan jechuudha. Garuu haadha tiyya dhabe taanaan an fayyatti hin deebi'u. Wani naa hubachuu qabdan. Haadha tiyya dhabe taanaan fayyatti hin deebi'u. Fayyatti hin deebi'u. Wanni hunduu wanta akkanatti hin fakkaatu. Horiin argadhu wanta akkanatti hin fakkaatu. Wanni hunduu wanta akkanatti fakkaataa hin jiru jechuudha. Wanni na gammachiisu tokko illee hin jiru jechuudha yeroo kanatti. Haadha tiyya arguu qofa. Haadha na arguu qofa jechuudha. Kanaafuu anaaf obboleettiin tiyyallee wareerinii furmaanni jireenya keenyaa, maaliif jiraadhaa, akkamitti jiraadhaan, furmaanni furtuun haadha tiyya arguu qofa jechuudha. Furtuun haadha tiyya arguu qofa jechuudha. Oromoo tiyya isiniin boonee jira. Abdii nama akkam na jibbutu, nama akkam abdii eessaa argee si waraana, koottu naa bahi naan jedhutu, abdii hin boo'ini, haati tee haadha teennaa, haati tiyyamoo haadha keeti naan jedhe. Namni akkam na jibbu jechuu. Kanaaf baay'ee tokko gammadee jira. Naa hordofaa, naa hordofaa, naa hordofaa, naa hordofaa. Amaanaa rabbii isinit dhiyaadhe. Hadha yeroon kennina. Bilbila isinillee yaala. Bilbilli Itoophiyaa hidhaa jedha. Suudi Arabiyaa irraa naan seenu, Ameerikaa irraa, Awustiraaliyaa irraa, biyyoota gara garaa irraa na bira dhaabbadha. Maali jennaan an Oromoodha. Qaama keessanii dadhabee jennaan isiniin gaadhee ofirraa narra fuutanii jirtan jechuudha. Waan dadhabe tokko isiniin gaadhee jira, ofitti fuutanii jirtan jechuudha. Ofitti waan fuutanii jirtaniif gammachuu kana ana qofaa miti ka arguu barbaadu. Nama hundatu arguu barbaada jechuudha. Waan ofii fudhattan kana furmaata ittiin alaadhaa isiniin jedha, na faana dhaabbadhaa isiniin jedha, hangana argee jira, wal agarraa, horaa bulaa, isin jaaladha.